achiin booda ani nan dhufe alarraa jechuudha. Ishii wajjin wanna baay'ee waliin dabarsaa jiraayyuu jechuun gara fuudhaattis. Achi booda alallaa dhufee waa baay'ee waliin dabachine jechuun waliin dabachine yeroo chiin jedhu waliin dabachine bakka gara fuudhaattillee ilgikallee abbaa mana kaa'imaa jaalallee mucaa tokkollee qooyi inaante namichi jedhuma jedhee deemee poolisii ani dhugaa rabbiin jedha argaa poolisii jaaladhu poolisii majibba garuu poolisii kana soo arge shillimaata kennaafi poolisii kana soo arge dhugaa rabbiin jedha poolisii kana akka malee jaaladha poolisii jaaladhu garuu namicha kana hin jaaladhe maaliif beektani dhugaarra dhaabbatee dubbate dhugaarra dhaabbateetu haasa'e. Namichoon keessan kun nagaallee isin hin gaafu maaliif viidiyoo kiyya laakiin gootan osoo kofaltee dabartu waan ta'eef hin kolfullee nagaallee nagaa keessanii garuu garaa isinitti hin jabaadhu jettanii isin akkamime okay dhugaa rabbi isinitti amma deeme poolis dhabat dhiyeetee jira jechoota isaa keessatti maal anumti isheen doondoftu waa'ee seeraan beekne kun amma kamti biyya arabaa keessa turte kuni osoo mana seeraa nageessanii waan jedhe himadhu wallal amma fakkeenyaaf haadha manaa koo jaalallee koo waggaa akkas waliin jiraannee namni biraan na jalaa fudhate okay akkasitti qoy amma ol iyyannoo wayii fudhattu istaayilii qabaachuu qabda bara akkaataa kamiin akka iyyattu beekuu qabda maal jettee akka iyyattu fakkeenyaaf namichi kun maal jechuu qaba haadha manaa koo yookaan jaalallee koo namni akkasii na jalaa ukkaamse bakka inni dhaqate hin beeku isheen immoo haadha manaa kootti waggaa meeqa akkas jedhee iyyachuu qaba ture achitti immoo isaatiin maal jedhu waraqaa haadha manaa fi abbaa manummaa kee fidiyoo miti jaalallee dhaganaa wal fudhu akkas jettee iyyachuu isheet maal jedhe beekta aqeen ragaa ofitti bahe alfiin jedhe haadha manaa namaa jaaladheen jedhe jaalallee koo jedhe waliin waan baay'ee dabarse mana seeratti laqee waliin waan baay'ee kana namicha kana harkaa illee qoy baa qabdanii hin qaxaqqatan namicha kana muktaar eessa jirta qoy muktaar leenca ta'uu sa'idoorraa baradhu aqiitti naqi namicha kana kuni maalirraa taphattabannaante qoy haraqee dhugee dhagaa namicha haraqee dhugeetu viidiyoo hojjetaa jedhaani bara dhugaa rabbi fayyakka bara iyyannoo gaafa dhaqu maal jedhee iyyatame maal akka inni jedhe odeessu isinii galee ammas dhugaa rabbi maal akka jedhee inni iyyate isinii viidiyoo isaa dhaggeeffatanii ammumatti walii waan baay'ee dabachinee haga wal fuuchuullayyuu geenye akkas jedhamuun qabamu ture mana seeraallee dhaqu walii waan baay'ee dabarsine jedha viidiyoolee hojjetu walii waan baay'ee kun isinii maal dabarsitanii jedha qoy isin irratti dhugaa rabbi qoy wanti addaa isin lamaan irratti uumame waan nuti hin beekne maal inni mee amma wanti addaa wanti ta'e kuni ani wanta addaa fakkeenyaaf addunyaa lammaffaa arge yookaas immoo wanta addaa arge jedhee kan yaadu yoo jiraate guyyaa durbummaati. Dhugaa rabbisin dhiirri tokkollee gaafa durbummaa dubartii tokkorraa fudhatu har'a guyyaan kun guyyaa anaaf addaa teessee namitti dagachuu hin danda'u. Isheenillee wanta haaraa argite waan ta'eef waan kun anaaf waan haaraadha. Waan addaati jetti innillee hin gammada bakka nama kana waliin waan addaan dabarseerra isayyuu yoo nama 3-4 tuttuqrete yoo haaraa ta'e namni sun beeki 3-4 fudhatee ta'a namtiyyuu si dinqisiifatu beeki dhugaa rabbi garuu siif inni jalqaba yoo ta'e ani waan kana nama kana dagachuu hin danda'u siin jedha bakka ani isheetiin dagachuu hin danda'u isheen nama akkasii kuni caaltuu mucaa qabdi muktaar wajjin waggaa 2 teesse har'aas deebi'ee adichee wajjiniini laayivii addaa dabachaa ture gaafa sheem har'a poolisiin itti deebise bar ati mataan kee hidhamuu qabdaa dabar jechuun osoo muktaara keen iyyatiin ragaa ofitti bahe lafaa ka'ee ragaa ofitti bahe qoy namni tokko akkamitti mana seeraa dhaqee ofirratti ragaa baa jira bar dhugaa rabbii amma fakkeenyaaf namoota baay'ee waan akkasii of godha bar amma fakkeenyaaf namichi kun dubbii wallaalee amma sochumaan qabanii hidhanii yoo haadha manaa namaa jaalladhee isheen immoo inni immoo abbaan manaa ishee immoo isa inumaa isa meeqa afuufe beektani ergi wal jaalannee ji'a 4 ergin biyya alaatii galee immoo ji'a 2 akkam isiniif galee bakka sanatti dhugaa rabbiin aan galle bakka sanatti yaadnisa ergi wal jaalannee waggaa 4 ergin alarraa galee immoo ji'a 2 ergi waan addaa dabarsinee immoo ji'a meeqa namichi qoy anan maraate moo firoon maraate
namicha maraatee jedhaani bar qoy ana moo anatu Itoophiyaa jira moo satu biyya Arabaa jira ana walii isaa wallaalee bar isiniif galee inde gurbaan kun dhugaa rabbi isinitti himaa osoo Muktaar deemee iyyate hidhaa waggaa meeqa keessaan bahu amma fakkeenyaaf caaltuun samaana irratti samaana dabalte caaltuun mataan ishee hidhamtee qaxaqaxamuu qabdi poolis taabaatti kanummaarra caaltiyyeen keenya akkas taate giiftiin keenya akkas taate isheen immoo enga dannarraa ashqabaa xartan jettu kuni qaxaqaxamuu qabdi isheen tuyii samaana irratti samaana dabalarti dhugaa rabbi isinii jedha namni tokko yoo heerumuu barbaade nikaa ka dura ofirraa buusuun dirqama kanammoo akka walaalummaa kootti yeroo baay'ee isinitti iyya isin asuma jala deemaati haannaa kijibdu haannaa ati akkasi haannaa ati waggaa meeqa kijibda asuma haannarra kee kaasasin haannaa dandeessan dhugaa rabbi isin gorsa nama dhageessan bar isin gorsa aslii qofa isin dhageessan aslii bicha kalikki isinitti himu dhugaa rabbi aslii qofa dhageessan maaliif beektani namni tokko akkamitti samaana irratti samaana dabalame qoy eessaa dhufe wanta akkasii biyya eessaarraa dhufe seerra akkasii eessaa argame caaltuun mataan ishee dhugaa rabbi akkuma poolisicha irra jedhe qabamtee Muktaar amma qabee hidhee jennaan baay'een keessan maraattan waynee caaltuu dararee inni mataan isaa maal jedhe qabee ishee dararuu jira naan poolisichi maal jedhe haadha manaa isaati haa dararuu jedhe haadha manaa isaa ukkaamsee dararuu jira jechuun namni tokko gaafa waa takka dhugaa rabbi amma waama takka nama jala hatte yoo ta'e akkaataatti iyyattu beekuu qabda dhugaa rabbi amma namichi kun hatee jira neetii nama hatee immoo maal ta'e iyyachuu wallaal ani qoy ija jabina akkamii qabdu innumaayyuu bar mana seeraa deemte haadha manaa koo yookaan jaalallee koo namni na jalaa ukkaamse achitti jechuun bara kana keessa dur namoonni warri durii maal jedhu beektani dhugaa keenya bakka injiraa miira ilmoo keetiin haa ba'u rabbi haa fardu jedhu dhugaan amma sumaan baha deebise amma gurbaan kun ofumaa fiigee rabbiin luka jala oofee mana seeraa geesse ofumaa ragaa ofitti be amma gabar maal jee viidiyoo jita seeroo irratti fashadeesse ati mataan kee wanjalanyaadha jedhe maal jedhame moofisaa qee boriftan dhugaa rabbiin jedhe maa calliseen taayin calliseetuma bakka injiraa miire hinumaa akkam gochuu qaba beektan firoon kun ergi lola ta'e an dhugaa rabbiin jedhe ergi lola ta'e erga guman tala kana jaalate niitii nama argi jaalate akka gurbaa wanti sana gochuu qaba akka amiir sana irratti waraanamuu qaba ture bakka jechuun amma amiir suni irratti waraaname amiirii isheetti gale sumayyaatti gale barin inni kun garuu calliseetuma bakka keessa otuma oofuu gaafii naqaa gaafiin deebi'aa gaafii caaltuu ko jedhaa achuma qaqqab Muktaar kee caakkaatti karaatti ishee qabatee baajaajarra kaatee galee hidhate goboos nama Muktaar dhugaa rabbi isin jedha baay'een keessa Muktaaritti namoota baay'ee aare bar Muktaar jazba Muktaar akkas Muktaar maali dhiira bar an dhugaa rabbi osoo Muktaar caccabsee lafa ishee kaa'e caaltuun jaaladheen kabaja garuu ani dubartiin tokko osoo inni kaa qabdu dhiira bira deemtu hin jaaladhu dhugaa rabbi isin yoo dhugaa isinitti mate jechuun heerumuullee yoo barbaade inni kaa ofirraa buuste addoon kira abbaa barbaade itti heerumuu dandeessa yookaan immoo ergi inni kaan susirraan buuta'e habiibti biyyuma Itoophiyaa sana keessaa baatee biyya biraatti deemtee heerumuu dandeessa malee biyya sana keessatti eenyama dubartoonni amma yoo gurbaa kana guyyaa tokko Muktaar zaqazaquu baate haannaan maal jettee naan jettu inuma gartan ta'a laala yookaan Muktaartu gurbaa kanatti wanti go'a yookaan immoo gurbaa kanatti Muktaarii waraana kana lamaan keessaa yoo ani kijibe ta'an eeggadha maaliif farraa'ee jira ka gurbaan kun farraa'ee jira bar hin taa'u gadi taa'i hin taa'u dhiisiniiti namaati no hin dhiisu hin danda'u ani waa baay'ee ishee wajjin dabarsee laayivii addaa ishee qoy laayivichi maa inni jedhaani bar dhugaa rabbi maa inni qoy laayivichi laayivii maa isaan dabarsan sana baruu barbaada maal ta'u ifa baasee dubbate laayivichi maan na jaalatti maalii taati sana taati kan yoo jaallatte inde yoo jaallatte niitii namaamu namni akkamittiin niitii namaa ani dhiisee jiraachuu hin danda'u jedha bar jechuun kun ikkoo tuffii Muktaarii bar dhugaa rabbi isin ta'uuni tuffii Muktaarii caaltuu jaalachuu osoo hin taane Muktaar tuffachuudha kun dhugaa rabbi isin jaban inumaayyuu biyya alaatti amma yoo dhuguma rabbii dubbanne amma dhuguma yoo dubbanne warri viidiyoo ilaageeffatanii isinis rakkatan rabbi obsasiniif haa kennu nuti warri viidiyoo jennes immoo rakkanneetuma irraa iyyina amma yoo dhugaa dubbanne warri viidiyoo jennus warri koomentis amma yoo dhugaa dubbanne gurbaan kun biyya alaatti gale amma eessa diyaaspooraa fakkaatame gurbaan kun eessa isaati mee amma maalummaa isa diyaaspooraa fakkaate jechuun ikkoo har'a bakka aareetuma irraa dubbachuu jira dhugaa rabbi yeroo baay'ee kokkolfaa isa ergi biyya alaatti galee ji'a lama ergi laayivii adda dabarsinee immoo ji'a afurii ani immoo ishee dagachuu hin danda'u
kuni bar karaa bahus hin beeku karaa galus hin beeku cap dubbiis hin beeku qoy maaga nutti gadhiistanii obboleessan qabu firan qabu qabdanii dhiyattanii maa mana hidhaa tortorsitu dhugaa rabbisni maa qoya mana hidhaa keetti maa akkana tortor gootu dee namni tokko niitii isaa amma inni niitii isaa dararuu jira jee haqee iyyate Muktaar niitii ofii dararuu jira caatotiin dararuu jira hidhee qaxaqqatu jira niitii didden qaxaqqatan hidhanii qaxaqqatan yoo isheen diddemoo achi kukkutanii lafa ishee kaan achitti ishee xooruudha bakka achitti nyaata fiduu fi dharaka ishee dhuga ishee kukkutanii yoo isheen didde maaliif inni sun dhiira bar Muktaar ikkoo dhiira dhugaa rabbi yeroo baay'ee Muktaar yeroo viidiyoo hojjetu kokkolfaa hojjeta nama akkasii immoo ati irratti bahuruu hin dandeessu maalummaasaa garuu aariisas maalisas baruu wallaaliyyuu malee dhugaa rabbi isin jira siiras Muktaar yeroo baay'ee caaltuu wajjin kolfaa haasaa viidiyoo yeroo malolaayyuu garuu caaltuun Muktaar waanuma dabeessa wayii tokko waanuma waan dandeessu isheetti fakkaachuu danda'a kunillee akkasitti fakkaachuu danda'a poolisiin akka kanaa osoo nu baay'ate dhugaa rabbi jechuun akka har'aa gammadeen beekon keessaafuu warri gara adaamaa kuni baay'ee matakka bakka dhugaa rabbi waa'ee seera kanatti jabaattanii jirtani maashaallah dhugaa rabbi bakka dhugaa irratti dubbateen narraa kun ati koo wanjala isheeniyyu wanjala raa jedheen bar isheen miti mataan ishee wanjala nyaadha nikaa irratti nikaa dabaluu hin dandeessu jedhe kanaafuu habiibi har'a salphattee jirta waan ta'eef rabbuma si salphise rabbi obsa siif haa kennu warra firoo jaalatta illee rabbi obsa siif haa kennu warra caaltuu jettanii boosale caaltuun nyaatti dhugdi Muktaar shi jala ciifti shingiree rakkoon tokko jiru caaltuuf hin dhiphatee caaltuuti firan qabdu akkasitti fira qabdi kanuma garuu har'a baga affare gurbaan manuma seeraa deeme baga milkaa'e dhugaa rabbi baguma abbaan seeraa har'a waanuma affare bahe bar viidiyoo isaa gaxumuratti ilaalee salphatee bahe baguma rabbi isa salphise kanuma bakka niitii nama akkamittiin namni tokko jaaladhe ishee hiisuu hin danda'u jechuu hin danda'ama baga salphatti dhugaa rabbi firoo